Magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Booleetti waajjirri poolisii aanaa dhaddacha araaraa dhimmoota ittisa yakkaa fi nageenyaa irratti abbootii qabeenyaa baajaajii fi konkolaachiftoota baajaajii waliin marii taasise. Dhiyaantu koomaandaraa fi ajajjuun poolisii aanichaa koomaandar Raadiyaa Turaa abbootiin qabeenyaa baajaajii tokko tokko tajaajila geejjibaa si'ataa ta'e hawaasaaf kennuun ofiifis bu'a qabeessa ta'uu osoo danda'anii gochaawwan yakkaa irratti yoo bobba'an mul'achaa jiru jedhan. Namoota butuun saamichaa irratti raawwachuun hattoota waliin wal ta'uun meeshaalee hannaa daddabarsuun sa'aatii eeyyamameen alaa socho'uu fi allaamusummaawwan biroo nageenya hawaasaatiif sodaa ta'an darbee ni dhagahamu kan jedhan koomaandar Raadiyaan kanneen gochaawwan akkasii irratti bobba'an saaxiluun nageenya waloo kabachiisuuf mariin kun murteessaa ta'uu ibsaniiti jiru. Yakkoonni baajaajii raawwataman waa hedduudha jechuudha. Akka aanaa keenyatti illee yeroo baay'ee baajaajii harkaan harkatti yeroo qabne mobaayilii yeroo hatan buttaan namaallee akka aanaa keenyattis jiraatu baatu odeeffannoo ni qabna. Yeroo baay'ee hojiin baajaajii yakkoonni baajaajiin dalagamu yakkoota suukaneessaa ta'uu isaatirraa kan ka'e baajaajiin barumsa argachuu qaba. Yakkarraa bilisa ta'uu qaba. Wal cinaa dhaabbatee wal deeggaree nageenya irratti nu cinaa dhaabbatee hojjechuu qaba. Jenneeti kakaayyoofanne jechuudha. Sababni isaa ooditii ta'uu qaba. Baajaajiin hin beekamne akkuma isin dhageettan waldaa keessa kan hin jirre baajaajiin eenyummaan isaa hin beekamne magaalaa kana keessa jira jedhanii kaasaa turan jechuudha uummanni. Isas qulqulleeffachuudhaaf ooditii baajaajii godhuudhaaf baajaajiin meeqa akka nu keessa jiru akkam baajaajiin meeqa nu keessa socho'u namoota baajaajii naannoo keenya sochoosan immoo namoota beekamoo fuula haaraatu keessa jira adda baafachuudhaaf kan guyyaa har'aa walitti qindeessineeti mari'achaa turre jechuudha. Abbootii baajaajii qofa osoo hin taane qaamoleen nageenya kabachiisanis gochoota akkasii keessaa hirmaannaa qabaannan harka ofii sassaabbachuun hawaasa waliin ta'uun yakka raawwachuu malu dursanii ittisuu irratti akka xiyyeeffatanis dhaamaniiti jiru. Qaamolee seera kabachiisu kana mootummaan kan ramadee itti amaneeti. Nageenya aanaa keenya, nageenya biyya keenya, nageenya magaalaa Adaamaan eegsisan jedhamaniiti kan ramadaman jechuudha. San keessatti nama uffata wal fakkeessa malee wanni hundi wal fakkeessuu dhabuu danda'a jechuudha. Namni naamusa hin qabnes jiraachuu danda'a. Nama naamusa hin qabne immoo yeroo arginetti kan irra dabarre ta'uu isaati jechuudha. Kanaafuu nama dursanii akka ittisuun nama hambisuun caasaa kana hambisuun dirqama. Itti gaafatamaan ittisa yakkaa aanaa dhaddacha araaraa Inspektar Darajjee Muluu hojiiwwan yakka ittisuu hojjetamaa jiruun tarkaanfiiwwan hedduu fudhachaa jiraachuu himuun fuuldurattis cimee kan itti fufuu ta'uus ibsaniiti jiru. Tokkoffaan yakkoota garaagaraa aanaa keenya keessatti baajaajiidhaan raawwatamu kallattii garaagaraatiin hanni garaagaraa buttaan kan raawwatamu hin jira jechuudha. Kanaan wal qabsiisnee hojiin poolisii ni jalqaba yakka ittisuudha jechuudha. Kana dura yakkoonni garaagaraadhaa baajaajiidhaan raawwataman kanneen akka iddoo zoonii tokko tokkotti kan mul'atan ni jira jechuudha. Isa immoo karaa odeeffannoo uummataatiin bakki itti bira geennee qabneellee ittiin tarkaanfii fudhatamee jira jechuudha. Keessattuu abbootiin qabeenyaadha qabeenya isaaniidha. Nama itti kennuu qaban adda baasanii kennuun barbaachisummaa qabaata jechuudha. Sababiin isaa eessa oolaa eessa bulaa jedhanii to'annoo fi hordoffii yoo gaggeessin yakkoota garaagaraa ittiin raawwata. Ittisa yakkaa kutaa magaalaa Booleerraa marii kanarratti kan argaman koomaandar Gugsaa Taakkalaam hojjetanii nyaachuu fi bobba'anii galuuf nageenyi filannoo hin qabu jedhan. Badii fi rakkoon nageenyaa naannoo baajaajiitti ka'uu irra deddeebiin dhaga'amaa kan jedhan koomaandar Gugsaan konkolaachiftoonni fi abbootiin qabeenyaa baajaajii gochaawwan akkasiirraa harka sassaabbachuun qajeeltoo seeraa qofa jalatti bobba'anii akka galan akeekkachiisaniiti jiru. Caasaa nageenyaa waliin qindooftanii nageenya irratti bobba'uun hankeessan. Kana ta'uu baannaan mootummaan maal godha? Gara tarkaanfiitti gala. Baajaajii guutumaan guutuutti dhaabuudhaaf hodeemeyyuu waan isa cinquun qaba. Nageenya kan caalu hin jiru. Seera kabajne, heeraaf seera mootummaa kabajne hojjenne deeggaraa qabna. Mootummaan nu deeggara, caasaan nageenyaa nu deeggara, uummanni nu deeggara. Namni nu balaalleeffatu hin jiru. Abbootiin qabeenyaa baajaajii gama isaaniitiin qabeenyi ani qabu kun qabeenya kiyya. Magaalaa kana keessatti uummataanis ofiif hin tajaajila odoon taane uummata kanaaf hin tajaajila. Yakki baajaajii karaa baajaajiitiin nutti dhufaatoo jiru kun anarrallee wanni ga'ee jira uummata irras wanni ga'u hin jira. Taargaa kiyya kana yakki tokko odoo uumamee boru namni biraati muti kan itti naa galu anatti itti gala jechaadha. Warra maabara hin qabnee fi warra nibrii harka hin qabne kan harka namaatiin bofa qabuun nama dhibuu kan jedhamu. Maqaan koo Fayyisaa jedhama. Warri hanga danda'ametti naannoo tokko masmara tokko irra hojjennu yakka kana ittisuu irratti waliin haa hojjennu. Naannoo biraa irraas warri dhufe akkasumatti akka wal beekutti yakki tokko hojjetame. Dhosku osoo hin ta'in
seeraaf saaxiluudhaan akka wal qarqaaru jechuun barbaada. Nama kan hundi hin hataa miti. Biyyi takkittiituyyuu foon balleessaa akka jedhasan jechuudha. Nama yakka hojjetu qabnee ofii keenyaa dhiyeessuun nurraa eegama. Karaa ofitti cufaarra nuti. Eenyu cufaarra karaa ofitti nuti. Daandii guddaan duraan haga firaan koo hojjechaa turre. Maaliif cufan? Yakka keenyaaf cufan. Bakkeen ejjennus haa murtaa'u. Bakka ejjennu san irraa of eeggannee nama gaarii nama hojjetee too'ii daa'ima ofii guddifatu kana maqa balleessuu haa dhiifu.